kan nu gargaaru mee si'a tokko ol ka'aatii waadaaf kakuu Oromummaa halabsannu. Na duukaa jedhaa. Ani Oromoodhaa. Jalqabaa hamma dhumaatti. Oromummaan eenyummaa kooti. Hunda dursee kan natti caalu Oromummaa kooti. Oromummaa nan kabaja. Nan jaalladha. Ittan boona. Aadaan Oromoo aadaa kooti. Oromiyyaan biyya Oromooti. Abbaayii fi raayyaadhaa. Hanga Keeniyaatti. Suudaanii hanga Sumaaleetti. Oromummaan bu'uura tokkummaa Oromooti. Tokkummaan hundee bilisummaati. Nagummaaf badhaadhuma Oromootiif. Waaqa nan kadhadha. Eenyummaa Oromoo kabachiisuuf dirqama koon godhadha. Kanaafuu mirga Oromootiif jedhee sodaa malee wareegamuuf nan kakadha. Ulfaadhaa. Okay, yeroo kanatti obbo Jawaar Mohammed. Akkam bultan yoo akka kiyyataatan kun isa dabballee irri baasin kaasu hunda dura manguddoo teenya keessattuu kareefu sun very touchy obbo Tasfaa umrii keessa rabbi nuuf haa dheeressu bu'uureessitoonni keenya as keessa jirtan hangayyoonni miidhagina keenya hedduu nu ulfaadhadha waa'ee proosiijara godhu deemnu ittiin haasaya. San duratti Oromootiyya isinirrallee beeku isinin gorfadha. Osoo wal abaaruun bilisa nu baase qaata bilisa baane. Kanaaf wal abaaruun osoo hin taane, wal balaaleffachuun osoo hin taane, wal dhaggeeffachuun, wal gorfachuun, wal sirreeffachuuni kan bakka tokko ga'uu dandeenya. Asittillee kan wal geenye ilma Oromoo, intala Oromoo, hayyuu Oromoo, dhaaba Oromoo kamiyyuu xiqqeessuudhaaf balaaleffachuuf miti. As ka dhufne as ka jirru Oromummaa guddifachuufi. As ka jirru Oromiyaafi. Oromummaaf Oromiyaan tanu cufaati. Kanaaf haasaa keenya keessatti waan waliin dubbannu keessatti waan wal xiqqeessuu waan wal balaaleffachuu rabbi arrabarraa nu haa buusu warri sheekotallee warri qilubootallee warri manguddoota nagannuu jabeessa. Kanaaf sanaa hubannu akeeni kora kanaa Oromoo kamillee dhaaba kamillee waan fedhe balleessaa dhaabaa haasa'uuf as hin jiru. Balleessaa hoggana Oromoo haasa'uuf as hin jiru. As ka jirru akka sabaatti laafina qabnu irraa mari'anne wayyeeffachuuf jabeeffachuuf mana dhimmisu yoo ka jiraatu taate kabachuuf as jirra yaada kana akka nuu fudhattaniin maqaa Oromummaatiin isin gaafadha.